walaloo gabaabaa tokkoon qaba. Jaalala jetti mata duree walalatti. Jaalala keef jecha namarraa addaan ba'e waadaa kee kabajuu waan hundaa danda'e siin argachuuf jecha dachaaf gaara ba'een hiriyyaan jibbameen qofa galtuu ta'e garaan koo si malee hin dideem kan biraa si'in kan naaf caalu tasa'eessa jira ibsituu daandii koof karoorsituu borii siin ala jiraachuun hin mijatu barii kutaalee qaama koo hundumaa dhuunfatte walakkaa onnee koos teessuma godhatte jireenya koo mara simatu weerare kan biraa osoo hin barin ani siinan bare yoo na waa'ee kee yaadu hojiin harkaa bada situ na qabsiiseem naan jaalala adda isa kan koo dhiiseensa kan keetii yaada himachuun danda'u garaa koottan aada ati soo nii beekta akkan si jaaladhu si malee koo jedhe akkan si faarfadhu waa'ee keetiif jecha arrabsoo namootaaf ceephuu akkan baadhu mul'ata koo boriitiif akkan si abdadhu an si jaallachuun koo jaalala dhugaatii kanas nama miti lafti dhugaa baati siin argachuuf jecha keessi koon dharraati kanaaf siin filatteem nama hunda keessaati meenatti mi maaloo kana ni balleesse naafir yaada keessa kuustee keesse kana badiin kan kee jedhiitii dubbadhu dhoksaa tokko malee yaada kee ibsadhu anis sitti meera iccitii garaa koo maal akka fakkaatu kaayyoof mul'atni koo garaa koo qulqulluu akkan si jaalladhu gaddas ta'e gammachuu siif akkan hirmaadhu osoo kana beektuu maaliif na shakkita jaalalan siif qabus mamiin booressita abdiin sirraa qabus maaf dukkaneessita kuni gaarii miti waaqni si gaafata sin jaaladha jettee waadaa anaaf seente siin du'a naan jechuun kakaanaaf kakatte yeroo homtuun jirre ana waliin taate har'a siif mijannaan dugda natti gatte atanaan na jibbuun hanoomaan dhibu dhaba koof jibbamuudha kan na ajaa'ibu gita kee akkan taane ayyooma waldhaale eenyummaa keessa koo sammuu koorra caale ergaa filannoo kee hanoomaa siin godhu waaqni kan gammachuuf milkii siifaa godhu anis kan carraa koorra barkaa eeggadha waanuma inni godhuun obsi adda baafadha yoo jaalalaas malee anis hin sossobu na jibbita jedhes waliif gadi labu waaqni kan naaf kan carraa koon dhabu waaqayyotu beeka tarii nama gaabbu anis kanaan booda si'iin hin goyyoomu kaayyoo kos dagadhe kan kee faanan deemu an murteeffadheeraan mul'ata koo borii naan irraa tessitu akka isa durii Otto yaa soora jaalala Otto yaa soora jaalala gammachiisi onnee tawaa maraa Otto yaa soora jaalala Otto yaa soora jaalala gammachiisi onnee tawaa maraa Nageenyi keenya bakka isin jirtanitti kallattii maraanuu sinaa qaqqabdu akkam jirtu dhaggeeffattoota qophii dambalii jaalalaa. Qophii dambalii jaalalaa har'aa walaloodhaan jalqabneerra. Isin immoo hanga xumura qophii keenyaatti nu dhaggeeffachaa yaada keessan karaa toora bilbilaaf ergaa gabaabaa akka nu biraan geessan isin affeerra. Ittaansuudhaan immoo mudannoo dhaggeeffattoota keenyaa isaan biraan keenya. Ayyee mudannoonni dhaggeeffattoota kunaa maal fakkaata waliin hordofnu mee hiika jaalalaatii fi mudannoo jaalalaa of keessaa qabaatii hordofa. Maqaan kiyya barataa Abdii Usmaan Umarii kan dhufe Yuunivarsiitii Maddoolaabuuti muummee gaazexeessummaa irraa dhufe waggaa 9ffaa jechuudha. Ani mudannoo jaalalaatiin qaba. Mudannoon kun gaafa tokko gabara 2001 toora sanii kutaa 9ffaan baradha. Maali inni na mudate shamara takka qaba wajjin wal jaalanne isiin yeroo san kutaa 8ffaa baratti. Ani kutaa 9ffaan baradha. Yeroo kana haati ishii akka naafisiin wajjin qoonnu nu fayyamte yeroo kana isiin ammoo garuu ana bira dhuftee qochuudhaan ni sodaatti anaatu bira deebi'ee isii bira deddeebi'ee jechuudha akka naannoo keenyaatti amma wal bira kun waan sodaachisu hin qabu bira deeyna yeroo kana gaafa takka osuma yeroo hunda qoonnu isiin akka tasaa ni sodaadha yeroo sanii isiin ammoo jaalaltii qabdee yeroo kana isiin anatti dhiyaachuu barbaadde waggaa kana ani sodaadhen wanne chaatu Asoo jaallatteessa jaalladheera garuu yeroo san isiin garuu ana dura isiitu waan akka keessa galuu barbaade ani ni sodaadhe maaliif tokko iddoo isiin jirtutti bira dhaqaa waan ta'eef ni sodaadhe kana gaafa tokko roobni yeroo roobaa jiru amma haatiisi akka tasaa gara magaalaa deemte namni jiru qe'ee keessa jechuudha anumaaf isii qofa qochaa jira yeroo kana roobni akka malee roobaa ture nutti qorrinaan nuti osuma teenyuu jechuun ammaan tana waan biraa jechuudha teenyee osuma wal bira teenyee qonnu taphachuu jalqabne yeroo taphachuu jalqabnu amma wal dhungachuu jalqabne yeroo kana jechuudha haati daanuu dhuftee mana jirti magaalaa dhufuusiidhaan nuti quban qabnu
yeroo kan roobnaan ni qorraa haati ammoo yeroo hundaa'u gisee deemtee dhufte maal nu gooti girgiraa nu qabsiifti kasala jechuudha nu qabsiifti isiin hogguu qabsiifte fiddee nu keessi waan akka sandal fa'aa nutti gooti shaayii fa'aa nu danfifti haati isii jechuudha. Yeroo kana isiin gisee dhuftu akka nuti qochaa jirru quba qabdi akkuma yeroo kaanii ta'ettee immisin girgiraa qabsiiftee fiddee waan roobaa jiruuf ni qorrattee girgiraa qabsiiftee gisee nu fiddu nuti isiin agarree wal bira seennee wal dunkochaa jirra isiin dhuftee garuu nu agarte ulaan banaa nu agarraa girgiraa fiddee teessuuta lafa keessee. Isin arganiiru garuu. Isiin nu agarteera nuti garuu isiin agarre achumaan amma yeroo ni feechu nuti amma giseen garagalu nam tokko illee argine garuu ammoo foolii sandaliitiin argee maaltu sandal qabsiise jee giseen garagalu girgiraan nu duuba jirti hin agarre nuti girgiraan ñu fidennee gisee barbaannu amma edaanuu haati dhuftee mana jirti achi haati waamtee yeroo waamtu amma akka isiin fiddee qabsiiftee keessee deemtee agarre bakka erga isiin kaanee amma hoggaanii fi nu agartee jirti enneen sodaannee xiqqoo turteetiin amma shaayii danfiftee nu fiddee ammaan tan yeroo fiddu bakka nuti jaalala sodaannee jechuun qaanfannee jaalala sodaannee isiin garuu akka nuti hin sodaanneef garuu waan biraa hojjechaa hin jirru taphachaa jirra garuu isiin nuti nu arginu malee isiin nu agartee hin jirtu isiin garuu sunuuf jettee xiyyeeffannaa nutti kan hin qabdu. Taphachaa hin jirru isiin erganii akka nuti isii sodaannee jirru agartee nu bira teessee nu wajjin haasoftee taphattee akka nuti jajjabaanu nu gootee nu biraa deemte. San booda maaltu sitti dhaga'ame muciyyoo sana wajjiniin maalirra geessanii jirtu? Ergasuma isii wajjinillee waggaa saniif akkasumatti bakka waliin xumurre ergaanilleen kutaa 11ffaa dabaree booda isiilleen kutaa 9ffaa dabarte anilleen itti fufee yeroo jechuun ammaafillee addaan baanee jirra nama biraatti waliin hin jiranillee. Isheenoo? Ishiillee nama biraatti waliin jiraachuu fi garuu waan itti irra jirtu illee hedduu information qabu. Ergaan barumsaaf anillee deeme sabummoo barumsaaf ani bakka itti biyyaa deemeef jecheetiin hedduu shakkii guddiftee maal bakka maamilummaa waddummeessitee jechuun dhage. Kanumarraa ka'een anillee xiyyeeffannaatti kanneen isii hedduu yaada gara isiidhaa irraa dhaabee ergana bakka nama biraatti waliin jiraachuu jalqabe anillee nama biraatti waliin jiraachaa jira. Isiillee garuu waan isiin keessa jirtu hin beeknaan gammaadha. Amma dagatteerta ishee moo akkam? Dagaddeera garuu. Maali taammaa tanaan na dagachiisaan ta'e. Adeemsa keessa deemnee ammas yuunivarsiitiitti mudannoon jaalala wal qabate kun natti dhufe mucaa tokko wajji walitti dhufne mucaa kana wajji wal jaallannee ani jaallachuu koon dura ishee teessisee waan baay'eetti meera maaliif akkan jaalladhee kaayyoon koo maal akka ture waan hunda kaasee fiittime akkaataan itti jaalladhus amala koo hundas tokko tokkoon itti meen ture isheenis tole naan jettee na jaallatte wal jaallanne an akkuma itti mesanatti jaalaluma dhugaadhaaf amanamaan qabaa fi nan jaalladhaa yeroo yerootti waamee wajjin naasa'a nan gorsaa mul'ata gara fuulduratti qabnu tokko tokko nan irraa fi garuu isheen ana malee nama kan biraa jaallattee jirti. Hiriyoonni koos yeroo baay'ee natti immoo mucaa kanaan jaallatinii amalli ishee akkas gaafa naan jedhan garaa jaalalaati waan ta'eef tole naan jedhu keessi koo baay'een ishee jaalladha. Isheen gaafa inni ture dura akka qabduuf hin qabne. Duraan natti nimne ani waama tokko iyyuu hin qabu baay'een si jaalladha naan jetti. Akka kanatti utuu hiriyoonni kun itti banii irra darbeen ishee jaalladhan ture. Gaafa kana yeroo dhufanii hiriyoonni koo tokko tokko natti mani ani namanu sammuun koo naan fudhatu gaafan gaafadhu immoo nan namantu isheen tasuma ani immoo gaafan jalqaba kaaseef iyyuu iftoominaan waan jiru hunda natti nama jaallatteerta nama jaalladhan jira natti mi jedhan kaasaaf hin ture isheen garuu nan namantu tasuma gaaf tokko keessaa gaaf tokko hiriyyaa masheetu jechuudha hiriyyaa masheen wajjin deemtutu kottumee naan jettee na waamti maaliin jedhe innaan waan tokko tokko natti kaasuuf baay'ee hin sodaatte. Yaadichi naa dhufee maanni akkas jedhee gaafan gaafadhu isheen nama jaallattee jirti bakkeerra nama jaallattee jirti siin immoo akkasii ati immoo barumsa keerraa akka itti miidhamtuun barbaadu garaa kootuun jaallanne waan ta'eef natti himte gaafa waamee gaafadhu isheen tasumaayyuu na namanne duraan immoo maal naan jetti mana firaan deema fira qaba waan ta'eef mana firaan deema naan jetti. Isheen isa bira deemte hosan. Akka kanatti gaaf tokko waamee man gaafadhe isheedhuma. Maaliif namantu maaliif natti nimtooti gaafa duraan siyaasa waan ta'eef maaf namanne jedhee gaafan gaafadhu hin hollatte baay'ee hollatte natti himuu hin dandeenye sodaatte ani suutuma jedheen gaafadhee rakkoon qabu kun yoo natti ani ittiin qabamu waan tokko miti naaf jaalli haaraa miti jedhee gaafan itti himu isheenuu natti himte gaafa sanaa kaasee waa ishee keessa kooti jaalala ishee qabu balleesse ofii kooti barumsa koo barachuu jalqabe jechuudha. Mee kanarraa maal barattaa akkamitti ishee yaadattamu? Ani ishee akkan itti yaadadhu isheen jaalalaaf dhaabbannaa kan hin qabne ta'uu isheen beeka maaliif ani barataa akka isheetiidha
barataa sadarkaa ishee irra jirudha waan ta'eef tu dhugaa tokko natti himte jalqabuma isaayyuu amma kana walitti hin dhufne turre. Anis sammuun koo akkanatti hin miidhamu ture. Garuu gama jaalalaatiin na guyyoomsite amma kana natti dhiyaachuun ishee baay'ee akka dhuunfaatti na gaddisiisa. Garuu ani ishee akkasumatti tootaalii kan hin beeku waa'ee ishee garuu gama jaalalaatiin isheen ofitti amanummaa kan hin qabnee fi dhaabbannaa kan hin qabne ta'uu isheen irraa hubadha. Maaltu mala baranaa nagatte deemte jaraanaa kiyya dubbittiin tolu rabbumti malanaa malu. Maaltu mala baranaa nagatte deemte jaraanaa kiyya dubbittiin tolu rabbumti malanaa